Argitanii arraan tana baga gammaddaniin jeen carroomaa 50 miliyoona doolaara 50 miliyoona ta'eetiin jira. Sabni kiyya kun bakka na kaayuu dhabaa inni wooma naa godhuu dhabaa bar. Sabni kun akkuma isin beeytan wooma na godhan dhaban. Laal, isaan anuma gammachiisuudhaaf laal waa meeqa tattaafatanii utaalanii utaalanii. Ay ay, bada shanyii fi tanaatu gaa onnee tiyya tana nama raacha. Laal, wanni ilmaan Oromoo kun naa ta'an kun waan hinaasee fixuu miti, beekadha. Ijoollummaa tiyya irraa eegalee Rabbiin naaf laaffise, akkuma haadha abbaa naa godhe. Waan Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam "ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك" ayata jedhu kana naa raggaasise. Wanni naa ta'a hundi yaqiinummaa naa kenniti. Haadha abbaa siin goone, namni hundi ilmaan caalaa akkasi mararfatu siif hin goone. Obboleeytonni yaa ergamaa kiyya Muhammad si ijoollee jiru akkas namni hundi sii na'u, garaa sii laafu, sii yatiimaa, sii miskiinaa siif hin goone, qabsoo irratti akkasi gargaaran siif hin goone ja'a aayanni kun. Ati nama sobaatii miti, nama dhugaati ja'an Rasuula Rabbiitiin. Qabsaawaa dhugaati ja'an. Waan dubbattu irratti hin sobne, waan nuti sii himne dubbattaa ja'an. Dhugaa dubbachuudhaaf nama hayyaman gaafatinii ja'an. Nutu dhugaa dubbadhu jee siif hayyame. Aayanni kun duuba xiqqaa guddaa biratti faarfamuu sii dhaabne je'een. Dargaggoo biratti akka jaalatamtu, akka obboleessa caalatti akkas ilaalan siif hin goone. Dhugaadha, godhe. Anaafuu godhee jira, isaanii godhutti shakkii hin qabu. Truth. Laal, daliilaan hoggaa kaayu hikmaa bar. Shamarran biratti siif hin goone, shamarran biyya teetitti akka si jaalatanii akka obboleessaa caalaa akka si mararfatan siif hin goone. Dhugaadha. Godhee jira Rabbiitu Rasuulaan ja'a. Rasuulli yaaddawanii waan hin anjee kanarratti sobaa jee, waan hin dubbadhu kanarratti sobaan dubbadhaa jedhanii ergamaan Rabbii yaaddawinaan kana jeen. Akkasitti hamilee isaa jajjabeesse jechuudha. Amiin. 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 Duuba gaa 50 miliyoona dooraala badhaafameetiin jira. Hin je'ee Maark Zuumbargiin na badhaase jennaan gammadanii. Mee dhaggeeffadhaa. Nama qarshiidhaan si caale ni dhaqqabdaa, nama jaalalaan si caale dhaqqabuu hin dandeessu jaa Oromoon. Gatiin nama tokko ka si jaalatu, ilma Oromoo tokko ka si jaalatu, gatiin shamarran Oromoo takka ta si jaalattu maallaqaan yooniin bita jette meeqa? Gatiin isaa meeqan shalagama? Oromoo 80 miliyoona, 50 miliyoona na jaalachuu jechuun 50 biliyoonaan hin argamu, miliyeenaa miti. Shuuf, qabeenyi nan qabu yoo jiraate ummata Oromoo. Laal. Rabbiin kiyya duniyaa irratti illee nan rakkisu hanga uummanni Oromoo jiru. Qabritti illee nan rakkisu, isaanumaa jecha naanaha. Ee, dhugaadha. Duniyaa qofaami, qabritti illee isaanii naaf daddabo. Jaalalti obboleessaa safaaxaadha miti. Jaalalti obboleeyyanii safaaxaa miti. Kanatu caala. Kana qabaachuu kiyyatu caala. Isin qabaachuu kanatu caala. 50 miliyoona maali? An kana ol hin qabaa barbu, yoo maallaqa ta'e. Facaaseetiin fixaa barbu. Nin kennaaf namaaf. Namni kun jaaldiriirsaan keenya afaan na beekan. Isatti maallaqa hin kenninuu jaan, inni hiree fixa. Namni na beeka. Kanaaf haa ta'u immoo maallaqaan isiniin jiru kana, 50 miliyoona jiru kana, proposal tokkoon dhiyeesse an Metaadhaaf. Meta kana, organization kana, Facebook kanaaf. Dorgommii TikTokii wajjin walitti jiran haa ta'u, proposalaan qopheesse sagantaa tokko, One Love World Social Network ka jiru. Ideas money siin jaa faranjiin na hubata sii galee. Ni beeka waan inni haasa'u kana beektonni bar haasawa nan haasa'u ni beekanii bar. Kennaa sana kan qabu ni beekan. Wallaalan sitti koflee beekaan beekumsan si furu jechuun jiraami. Wanni na hubachuu dadhabuufis akkam baranne kaleessa waan godhaniifi Oromoon. Osoo barate haa baratuu jaani warri fiinxaaleeyyoon arra waan nan ja'u hunda na hubata. Afaaniin jechuu qofa osoo hin taane jechoonni kiyya gocha Oromooti. Oromoo keessatti waan inni hin godhin takkallee hanga humna tiyyatti hin qabu. Jechuu. Haa ta'u piroopozaala san qopheeffadhee congratulation yaadni kiyya sun addunyaa jaaru jaalalaan nagayaan Proposala kiyya san Meta Organizationiin naa moosise. Badhaasaas naa qopheessee san isiniin garsiisaa jechuu. Mark Zuckerberg thanks. Ideas manitti amanti faranjiin yaada dhiyeeffachuu. Miidiyaa keetii waan gootu. Tanaan hoggayyuu isiniin jaaban. Hujii isin barsiisuu. Kitaaba shayxaanaa jala deemtaa fayyadamuu baru. Biyya fayyaduu baru. Kitaaba rabbii jala deemtaa biyya fayyaduu baru. Waanuma fedhe jala deem biyya teetii fi ofillee fayyaduu baruudha. Azaabaanis jannataanis biyya tee ofiis fayyaduu baruudha. Yoo fayyaduu beeyte azaabaa fi jannataan fakkeenyaaf jannata akka bishaanitti haa fudhannu azaaba akka ibiddatti haa fudhannu. Ibiddi yoo itti fayyadamuu beeyne seeraan bu'aa qaba nyaata nuu bilcheessa sibiila nuu beeysa waan hedduu nuu godha wanni ibiddi irraa bilisa ta'e tokkollee hin jiru. Yoo itti fayyadamuu hin beeyne garuu nu guba. Ibiddi sun balaa hamaadha qabaa jechuudha. Jannanninis akka bishaaniiti. Bishaaniin yoo fayyadamuu beeyne bu'aa guddaa nuu qaba. Wanni bishaaniin ala ta'e addunyaa kana gubbatti hin jiru. Ibiddaan alatti wanni ta'e hin jiru. Bishaanis ibiddaas rabbitu uume nuuf. Ni'imaa rabbiiti. Bishaaniin Yoo fayyadamuu beeyne ni fayyadamna, yoo fayyadamuu baanne garuu bishaaniin dhabamna jechuudha akka ummata Nabi Nuuhitti. Ibiddiinis yoo itti fayyadamne bu'aa qaba, yoo itti fayyadamuu baanne bala qaba. Bishaanis yoo itti fayyadamne bu'aa qaba, yoo itti fayyadamuu dhabne balaa qaba jechuudha. Kanuma. Waan is not big deal. Akka kanaati. Waan sanii moo'eetiin jira baga gammaddan congratulation naan jee jira. Zumbarg kun woomaan gaa istoorii fi maarriyyoodhaan godhu kanaa fi Faranji tun ni beeyti obboleeyyan. Kanaaf ijoollee teenya miidiyaadhaan fayyadamaa. Waan gurguddoo dhaggeeffadhaa. Waan xixiqqoo jalan deeminaa. Milkaa'uu keessanitti gammadaa. Ja'an. Irra caalaan keenya dhukkuba saayikooloojii saadist ja'amu tokko dhukkubsanna. Dhukkubni saadist ja'amu kun gadduu namaatti gammaduudha nama godha. Dhukkuba gabrummaan nurratti daleedee beekadhu. Meeqan siin jee ilaali. Saadist jaama ragaa wajjin sii fide. Books. Dhukkubni kun hunda keenyaa beekadhu xiqqaa guddaan. Gadduu walitti ni gammanna akkuma amma viidiyoo balaadhaa dabarsinu kana. Gammaduu nama keenyatti ni gaddina. Gammadutti gadduun maali? Gaddutti gammaduun maali jarana? Yeroo namni du'e ni faarsina. Yeroo namni jiru garuu quba hin qabnu. Kun hundi dhukkuba. Yeroo injifannoon an milkaa'e ati milkooyte waliif hin gammannu. Yeroon garuu an cabe Yeroon an kufe ni gammannaa. miidiyaadhaan raabsina. Chuufi. Maaliifi? Maaliif dhukkuba kana wallaanamuu dhabne? Dhukkuba saayikooloojii saadisti jedhamu qabna. Maaltu nurra dalage dhukkuba kana? Beektota fiinxaaleeyyiiti. Gabroonfattoota keenya. Saba guddaa tokko yoo isa gabroomsuu dadhabde amantiidhaan sammuu isaa hidhii eegas ifiidhaa jaa bar. Aadaa isaa afaan isaa harkaa balleessi jaa bar. Gosaa fi shanyii wal nyaachisi jaa bar. Akkasitti moota. Adda faffacaasi walirratti isaan jaarii ja'a bar. Naatu caala naatu caala jii wal mormisiisi ja'a bar. Kun hundi kan isinitti dalagamu kun niin beeka an I know me. Hoggu sinaara. Isin hin beeytan firraa. Yeroo saniin isinirraa hiikuu deema. Niin hiika. Akka kanatti. Kanaafuu eegaan isin hime booda gamma laal amma atileetiin keenya yeroo moo'e hin gammannu yeroo du'e garuu gaddine waan gaddinee poost godhu jirru nu fakkaata malee Gadduudhaa miti ni gammanna. Hacaalu keenya gaafa wareegame tiishartii meeqa waan mormaa meeqa waan meeqa godhee namuu shantam kuma shan shan meeqa meeqa itti gurgurate. Mucaa qircuma godhan mucaa qircuma godhanii bara Hacaaluu bar ni gurguratanii bar ni gurgurree bar anis walumaan qircaa goonee bar kaan tiishartiin gurgurate kaan kaasetaan gurgurate kaan mar Hacaaluu keenya gaafa lubbuun jiru garuu garaan isaa beela ture. Niin qaba je'ee dubbata. Ee dhugaadhaa qabeenya ilmaan Oromoo qaba. Yaa obboleeyyan kiyya mee ilaalaa dhukkuba kana. Hayyuun keenya tokko yoo moo'e nun gammachiisu gaafa du'e way way jenna laal. Siira almawti janiin siira almawti tolshata. Siirii siira almawt manaafistootaa fi masaafintoota warra jaaniin jira warra waan kana nurra dalage. Manaafistoonni qilleensarra sitti dalagan. Sihiira siira almawt. Jiraachuu keenyatti hin gammannu. Dhabamuu keenyatti gammanna. Wal cabsuu keenyatti gammanna. Garuu of miidhutti jirraa beekadhu. Waan du'een miidiyaa gubbaa deddeemna namni waan du'e ni awwaallata. Nama dhukkubsateen deddeema. Oromoon dhukkubsataa fi du'aa qofa qaba. Namni dur jirtii du'aa miidiyaa gubbaa maal godha awwaalamuu qaba. Dur jirtii dhukkubsataa wallaanamuu qaba hospitaala guddaa bannee je'ee dubbadheetiin jira. Mee waanumaan dubbatin ni jirti. Taaraamii fi taalaal jiddu. Obboleessa akka Kadiir ni harkanne jettee tasa hin yaadin. Yoo carraa rabbi sii kenne qofa harkattaa beekadhu nama gotta gosa akka kanaa. Ayyaanaa beekadhu. Hayyeega kabajamtoota kiyya ummata Oromoo hawwanii fi manguddoon ulfaatoon haadhaa fi abbaan keenya kan kiristaanaatii fi kan muslimaa kan waaqeeffataa nagayni rabbi nu ilmaan keessanirraa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu yeroo jennu miira morma keenya boquu keenya isiniif gadi cabneeti. Akkasumattis kabajamtoota dargaggoo fi shamarran biyya tiyyaa babbareedduu Oromoo tan kiristaanaa fi tan muslimaa tan waaqeffataan jecha kana hoggaan jiru imimmaantu na dhufaa beekadhu gaa. Jecha jecha caalu beekadhu ilmi namaa siin hin jenne beekadhu. Kabajamaa hoggaan siin jee beeki kaanarraa. Babbareedduu hoggaan siin jee babbareedduu shamarran dargaggoo Oromoo hoggaan siin jee beeki kaana fahami kaa. Onnee irraa hin jaa barbo. Akka maraatutti hin jaa barbo namni aawaa barbo. Afaan Oromoo hundee Oromummaatii barbo. Kan dammaqe raffisuu barbo. Hiiji karafee dammeessaa barbo. Boo wanni hin dalagu bara afaan Oromootii barbo. Afaan tuffatamaan harkatti hin godhin qabu. Afaan dhiirri meeqatti wareegame barboo kan hin sitti haasa'u kun. Hanga yoomii doomaa taata? Afaan kanaan wal arrabsita, afaan kana afaan arrabaa goota, afaan waliin cabsuu goota bo. Afaan kanaan hadiisa barsiifta, wangeela barsiisu. Seenaa hikmaa afaan qabu kun, afaan makmaaksa meeqa qabu, afaan hibboo qabu, afaan siyaasaa qabu, afaan Oromoo kan. Waan meeqaan siin barsiisa silaa afaan kanaan. Aalama kana kana goota silaa. Sammuu wallaalummaan guutame kana si keessaa gad naquun qaba, if keessaa gad naquun qaba aan siin jee. If keessaa gad naquu qabna sammuun keenya wallaalummaadhaan xifxif jee baadoo barmiil na usaayina kuuti coohaal. Barmiilli duwwaan osoo rukutamiin ija tanaaf ga'u ga'uu ja'a. Sa shanyii tiyya maal taate sa wayi. Babbareedduu Oromoo. Tan addunyaa gubbatti argamtu. Laalme babbareedduu Oromoo dargaggoof shamarran an ja'u kana na jalaa xiqqeessanii miidiyaa gubbatti yoo isiin balleessite badii isiin dhoysanii. Yoo inni balleesse badii isaan dhoysanii. Tuffatamaan harkaa godhan shanyii tiyya kabajamtuu taniin an jiru. Mee ilaalme. Kun hundi dhukkuba. Biyya nu xiqqeessiti waan akkanaa yoo goone shanyiin nu xiqqaata Oromummaa keenya nu xiqqaata namaan nu koflaa jennee hin beeknu. Laal. Gafarsuma leencii obboleeyyan isaa waggaa biratti nyaatu. Fuu fuu fuuma jiru. Laal. Biyya teenya ajjeesu. Oromummaa kana ajjeesu. Maaliif naa wajjin jaarre? Oromoo kana silaa na dhiisanii bari. Osoo na dhiisanii bari. Andanyaan isa godhaa bari. Anatu beeka akkaan itti jaarratu saba kana. Hanga ammatti hunaa deemmachaa ni jira saba kana. Nageenyi rabbii gaa dargaggoo fi shamarran biyya tiyyaa isin haa dhaqqabu. Abbiyyee kiyya Sheekh Abdurrahiim Abubakar nuura rabbii ulamaa'ii abbiyyee keenya ulfaatoo Sheekh Abdurrahiim jiruu isaanii guutuu diin rabbii kana diin rabbii jechuun kun beekumsa yaa obboleeyyan kiyya awwaa hunda diin rabbiin na barsiise akkaataan itti sagaleessu hunda jechoota akka itti darbadhu hunda akkaataan itti haasa'u hunda addunyaa tana hunda afaan addunyaa kana hunda icciti addunyaa hunda siyaasa addunyaa hunda diin rabbiin na barsiise abbaa fedheen immoo waan siin jedhe barbaadu Afaan Oromoo hunda diin rabbii irraa hin baradhe. Ulamaa'onni kun jiruu isaanii guutuu mootummaa meeqaan mataa gadi dhawamaa miidhamaa nuu jecha turanii jechuu Sheekh Abdurrahiim gooticha keenya gooticha Oromoo gooticha Rabbii Gooticha Alamaa Nuura Baalee Nuura Baalee Nuura Baalee bareentoo Oromoo sii koomanda. Ee ee arraan tana qabrii gasseenan gaa arraan tana qabrii gasseenan tokkuma tokkoon deemaa jirti. Nutis waan irraa waraabbanne hin qabnu. Abbiyyeen kiyyaas karraa waraabbate irraa milkaa'e anaa fi ati garuu waan irraa milkooyne hin qabnu. Gaafa gadaamee isaa haadha teenyaa keessa jirru wayya gaafa dhalanne irra qullaa jirra jechuu keenya. Rabbiin rahmataa godhuuf jee rabbiin ajaju. Jazaa ishee ka keenyaa rabbi ni beeka. Jazaa abbaa kiyyaa rabbi ni beeka. Ni beeka. Sheekh Abdurrahim gaa arra awwaalaman umrii isaanii guutuu diin rabbi irratti nu kaddamaa fixatan. Baaletti nu awwaalaman. Nu hundaafuu imaanaa sabrii haa kennu, jajjabina nuuf haa kennu. Taafteefis rabbi umrii haa kennu. Walitti haa qabu naaf rabbi. Akka kanaati. Tasaanii tanaan raawwanna rabbi rahmataa godhuuf. Abiyyee keenya nuura baaleesh sheeka ulamaa'ii keenya kabajamoo shee Abdurahiim abiyyee kiyya. Nuura rabbiiti namatti dhagayama. Bareedoodha duuba. Namni sifa isaanii ilaale. Namni sifa isaanii ilaale. Ija nama laaltuu jira ija qalbii maaltu qaba. Hundi zoombii ta'e. Zoombii ta'e bar. Zoombii ta'e bar. Ijarraa banna hoggaa jennee if jaamsa. Eeysaa abbootii isaa arga. Eeysaa onneen isaa goggogaadhaa rahamata qaba. Hoggaa maqaa abbootii isaa yaame haadhotii isaa yaame. Imimmaanii mi hooma takkaa hin qabu kun goggogaadha. Maqaa obboleettii isaa hoggaa yaame. Maqaa obboleessa isaa hoggaa yaame. Hundi dhame'ee mugoota seenee muga. Dammaqi! Dammaqi! Hirriba irraa dammaqi! Hirribni dheeratee turre eega rafnee damee jala fiinaa utubaan dhaabbanne. Fayyoo jarsoo dagaa. Saddaam. Yoon daabbiyyee kiyya abbaa jifaar dubbadhe naan beekan. Hoggaan itti hime naan beekan. Sammuu san dhaalaa hoggaan jeen naan beekan. Yoon kitaaba isaa dura kaa'e naan beekan. Kitaaba Onosimoos Abbaa Gammachiis Abbiyyee kiyyee yoon dura kaa'e naan beekan. Kaaniin dura kaa'e naan beekan. Kaa'e Abba Jaarraa Abbaa Gadaatiin dura kaa'e naan beekan. Kabaaroo Tumsaatiin dura kaa'e naan beekan. Qaxxaaddasaa Birruutiin dura kaa'e naan beekan. Kitaaba KFOtiin dura kaaya naan beekan. KBOtiin dura kaaya naan beekan. Ka OPDOtiin dura kaaya naan beekan. Ni beeytanii mi isiniin beeksisa dirqitti xiqqaa guddaa keetitti beekaa wallaalaa keetitti. Ni jaaramtaa mi ni jaaramta waan love this is love this is love. Daakeetiin si bocee si tolchaan siin jedhe. Dizaayinaan sitti godha dizaayina karkarroo kanarraa du'a booyyee du'uu kanarraa jireenya karkarroo jiraachuurraa jireenya karkarroo jiraanne du'a booyyee du'aa jirra. Akka karkarrootti jiraanne akka booyyeetti hin duunu boo. Waan fedhetu dhufa malee. Deemi nurraa. Osoo xayyaara samii gubbaa hiriyaan kan koo harka isaatiin hojjetee balaliisuu moo waan hin xayyaaraan yaabbadduun qabu xayyaara tolchuu dhiisi. Osoo konkolaataa kana narra ari'uu moo tolchee. Taa'eetiin laalladhaa boo kana boo. Akka ammatti jirru kanaan jiruu si'a osoo mobaayila kanaan aalamarra wal nu garsiisuu moo shanyii tiyya. Maal haasoitan boo shanyii tiyya boo. Maal ittiin rafa boo. Namni jaartii fi jala gammadee rafaa bula waliin marameetiin dubbii Oromoo haasawaa bula. Lal. Hayyee kabajamoo mootummaa biyya Oromiyaa pirezidaantii ulfaataa biyya Oromiyaatii fi mana maree naannoo caffee Oromiyaa. Akkasumattis muummicha kabajamaa biyya Itoophiyaa mana maree Itoophiyaa kabajamaa akkasumattis waraana bilisummaa Oromoo kabajamaa akkasumattis hoggansa KFO kabajamaa nagayni rabbi ana ilma keessanirraa ana obboleessa keessanirraa isin haa dhaqqabu yeroon jiru gitaani ana jaalmilkii sabaati barcuma kiyya kabajamaa dhaddacha kabajamaa odaa bultum barcuma kiyya kabajamaa dabbaal mootii gaaraa ana hundee bareedaa oromoo fiinxamii dhagaadha. Jajjabee waraana bilisummaa Oromoo jiddu galaa kaleessa Hoggansa raayyaa ittisa biyyaatiin obbo Biraanuu Juulaatiin akkasumatti ministeerota federaalaatiin ministeera caffee Oromiyaatiin simannaa bareedaan isaaniif godhamee simatamanii jiru. Hoggansi jiddu galaa jaal shurrubbeedhaa fi jaal sanyiidha. Hundinuu jaallawwan kooti obboleeyyan kooti kabajaa guddaan isaanii qaba. Jaal Marroos dabalatee waraana bilisummaa Oromoo hundaaf. Naaf jecha lubbuu laatan waan ta'eef. Roorrootu waraana nu godhe waan ta'eef. Akkaataa jiruu jireenya ilmaan Oromoo gadadootu waraana nu godhee bosonatti jaldeessaa wajjin nu jiraachise waan ta'eef. Baga nagayaan galtan yeroon jiru gammachuu guddaatu natti dhaga'ama malee gaddi guddaan natti dhaga'ama. Akka jaal milkittis akka jaallawwan qabsaa'ota bosonatti hafaniitis. Caffeen Oromiyaatis dhiiga keenyaan ka dhufeedha. Abbaan barbaade waajjira caffee Oromiyaatti galuu danda'a. Magaalatti galuu danda'a. Magaalaanis ta Oromiyaati. Abbaan barbaade bosona jiraachuu danda'a. Bosonninis ka Oromiyaati. Abbaan bosona Oromiyaatis nuyi. Abbaan waajjira caffee Oromiyaatis biyya magaalaa Oromiyaatis nuyi. Kan galees kan galinis obboleeyyan keenya qabsaa'ota Oromooti. That's it jecha guutuudha. Jecha guutuudha. Simannaan kabajaan sun jaalsanyiifaadhaaf jaallawwan saniif godhamuun maalirraa kan ka'e? Waan isaan waboo ta'aniifi malee waan isaan gantuu ta'aniifi miti. Waboo jechuun ulfina fi kabajaa ilmaan Oromoo jechuudha. Waboo jechuun waan marroon jaare, waan sanyiin jaare, waan kadiir jaare jechuu osoo hin taane waan abbootiin teessan ta kutaan 11 abbiyyee keessan abbaa jifaar faan kumsaa mooradaa faan jaatanii alii faan nadhii gammadaa faan Taaddasaa Birruu faan Leenjisoo Diigaa faan Waaqoo Guutuu faan abbootii teessan hoggaan abbootii teessan isinitti yaame mudhii hidhadhaa kaakaa maal isa Abdii Gobbee faan Usmayyoo Muusaa faan Raayyaa Abbaa Macaa faan Jaarraa Abbaa Gadaa Elemoo Qilxuu Mul'is Gadaa faan Katabee Mayyuu Coollee Anniyyaa faan Yaayaa Alii Siree faan Mucee Amma Mucee faan Baaroo Tumsaa faan Hayilamaaraam Gammadaa faan isa isinii jaarani qabsoo teessanii maqaa qabsoo teessaniiti. Waan waboo tahaniif jecha simannaa fi ulfinni guddaan isaaniif mootummaan godhe sun obboleeyyan isaanii isaanii godhe sun waan waboo tahanii jecha beekadhu. Waan qabsaawanii jecha osoo waboo ta'uu baatanii eentu isaan beeka eenyu garagalee isaan laala. Eenyu akkasin lafaa ol ka'ee simata. Maqaan waboo ji'u kun muummicha arra nuti muummicha jennee loobeela addunyaa badhaafne kana kan ittiin keenye qabsooyne. Kan pirezidaantii gubbaa taa'u kana kan ittiin qabsooyne achi gubbaa keenye. Ulfinni kaafaa ji'u kunis ulfinni OPDO ji'uus ABO ji'uus waboodhaan kate waboo waraana gadaati. Waraana abbaa biyyaati malee waraana siyaasaati miti. Waboo waraana siyaasatti hin jijjiira nama naan jee hunda shuguxiin afaan kaaya hoggansa kamii itti hin dhiisu. Na beeka jechuu kiyya isan bittinsaa. Ifa. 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 Nu abbaa keessan jaarraa abbaa gadaa fa'aa ijaare. Gaara keessatti isin ijaaran. Abbaan qabsoo isaanii abukaatoo mirgaati. Abbaa keessa waaqoo guutuu fa'aa ijaare nadhii gammadaa fa'aa ijaare yaadannoo saniiti. Waan fedhellee yoo ta'e maqaa kana yaadannoo abbootii teenyaati. Yaadannoo abbaa keenyaati. Hundi kee amani kana. Kan gootowwan jimmaa kumaantamatti dhabne. Kan wallaggaa kumaantamatti dhabne. Kan sii koomandoo kan harargee kana itti haxaawamee dhumee itti daarame. Tuulamni kun daaraatti ta'e. Laal. Lafee saniin OPDOs jaarree foon saniin muummichaas jaarree foon saniin isinillee jaarree guddoollee ta'uu baattu waan gartee afaanitti nyaattanii dhuydan daabboo isinii harkaa jirraa jechuu keenya. Ifa moo ifaami? Haasawa kiliir ta'e moo kiliir ta'e? Maaltu gamaa gamanaa walitti darbachuu fide? Gantuu maaloo waliin jechuu ati jaldeessa ka bosona jiru no akkasii miti haasofni afaan Oromoo akkasii miti kun afaan mara shakalbaati isiniin jeetin jira akkaan anaa se'ee kanatti kaa'e. Baradhu kaan itti haasawu. Dabballee fi irraa baratame. Baranneeti dhiiga tufnee dararaan sun hundi ajjeechaan sun hundi Haacaaluun akka kana isin hin barsiifne barattoonni keessan hundi akka kana isin hin barsiifne fixanii bara. Anaaf duraa miliqee biyya tana rabbi na fide malee. Wannummaan nu hidhanii nu dararanii fakkaan waan inni amma isinitti haasa'u kana isinitti hin haasa'u bara. Dhugaa kanaa bara. Warra isin diiguu fi isin balleessee wal isin nyaachisu isiniif dhiisan. Hattuu beeka beektota gartee isin duraa balleessan. Maqa xureessan. Tan ofirratti hin dhiisinaa. Beektota rabbiin akkuma nabiyyii namaa kennutti namaa kenna. Nama keessaa uuma. Ummata tokko hoggaa baasuu deemu rabbi. Hoggaa dhabamsiisuu deemu beektota keessaa dhabamsiisa. Wallaalaa walitti hambisa rabbi. Akeeka tokko hoggaa rabbi sii kenne waan information sii kennu hoggaa sii kenne alhamdulillahi rabbil alamiin dhiisii jarraa na hambisii ji nama sanii kadhadhuuf. Kan galanis waboo ta'aniiti jaal sanyii faan akkasi kabajaman malee osoo waboo ta'uu baatanii hin kabajaman waan biraa ta'aniiti miti. Waboo silaa ta'uu baatanii muummicha birattis OPDO birattis hin jaalataman hin kabajaman. Maaltu isaan beeka? Waboon kanaafuu ulfinaa fi kabajaa ilmaan Oromooti jechuudha. Kabajaatti hore waboon galata qaba waboon haa jiraatu. Waboon kabaja waboodhaan muummichi kabajamee sodaatamee jiraata. Caffeen Oromiyaa kun kabajamee sodaatamee jiraata. Yoo dhugaa naa himii barbaadde ni beekta tuu maaliin sitti himaa miti. Ni beektan jechuu keenya. Ka galaniis waan galaniif qaban, kan galaniis waan hin galaniif qaban. Isaantu wal beeka. Kun hin dubbatamu. Kana jecha wal fixuu maal miti nin beeka. Akkan si hime kanatti beeka. Bosona Oromiyaa eeguunu daangaa Oromiyaa eeguunu waan guddaa tokko jechuudha. Yaadannoo abbaa keenyaa ta'eeti jiraata. Ka magaalaa jirus karaa nagayaatiin nuu qabsaawaa jechuudha. Wanni biraa tokko illee hin jiru. Hamma danda'an qabsaawanii jiran bosona keessatti. Eenyumtiinuu OPDO balleessuuf Abiyyi balleessuuf waan Abiyyii fi Shimallisii fi asirra ijaaramee miti kun. Haadha abbaa Abiyyii fi Shimallisii fi Omar Kitoo kan ilmaan Oromoo kana hundaatitu qabsaa'ee lafeedhaa fi maqaa isaa maqaa dhaaba jajjabee kanaa kaasuun natti ulfaatii beekadhu. Akkasitti hubadhu. Kabajaa fi ulfina keenya rabbiin nuu kenne. Nama lubbuu namaa wareegu rabbiin namaa kenna. Eenyutu jaalalaaf jecha lubbuu sii wareegee bosona keessa sii jiraata. Shamarran moodeesii hin qabdu moodeesii dhiigni ji'aa yoo itti dhufe hin qabdu shamarran maal fa fakkaatan babbareedduun bosona keessa jirti. Siif hin qabsaa'etti. Dhiirri maal fa fakkaatu beekaan bosona keessa jira. Kasirraa dhalate. Kagalan babbareedaan arkitu kunis jaal sanyii faanis jaal shurbee faanis jaalawwan babbareedaan sunis babbareedduu sirraa dadhalatanii nurraa dadhalatanidha. Sanyii biraatii miti. Biyya isaaniitti galan obboleeyyan isaaniitiin simataman. Waan waboo ta'aniif. Waboo ta'uun ulfina jechuudha. Oromoof qabsaa'uun ulfina namatti hora akkasitti. Kanuma. Kana isaanis beekuu qaban jechuudha. Kanarraa kanaaf maqaa wal xureessuu, maqaa kaayyoo xureessuu, kaayyoo abbootiidhaa tuttuquun hin barbaachisu jechuu afaan isaa qabatee taa'ee waan biraa hojjechuu qaba. Kagalees maarriyoo maarroon baa jee haasa'uu hin qabu akka hoolaa haasa'u akkasii gaa hin fedhu beekadhu gaa. Haasa'u akkasii hin fedhu. Haasa'u kana naasee kana jaal sanyii faanis kunis hoggansiinis haasa'uu qaba jechuudha. Haasa'u jaalala. Haasa'u jaarumsa. Dhalootaaf ta'u haasa'u kaka'umsa. Haasa'u wal xiqqeessuudhaan dhaloota barsiisuu osoo hin taane miidiyaa gubbatti bahamee maqaa hoggansaatiin dubbatame. Kan galameefis waan galameef qaba, kan galinis waan hin galamneef qaba. Kana isaanuu ni beeka walumaa galattuu. Abiyyis beeka, Caffeen Oromiyaatis beeka. Kun gartee iccitii Oromooti waan dubbatamuuf hin qabu. As gubbatti. Isinis ni beektan jechuu keenya. Makiinaan goommaa iskoortii hin qabne hin bareedu. Abbaan barbaade bosona jiraachuu danda'a, abbaan barbaade immoo waajjira Oromiyaa keessa jiraachuu danda'a jechuudha. Bakka fedhe taa'ee uummata Oromoo tajaajiluudha nuti. Wanni irraa barbaannu. Of tajaajiluu osoo hin taane haasa'u mi'aa waan kana caalee jira.